ashama akam naga jirtan video harra kana keessatti wanti isin barsiisu akkuma diwantana video kutaa lammaffaatiin walitti deebina isiniin je'ee ture harra kunoo bifa viidiyootiin isiniif qabadhee dhufeetan jira. Viidiyoo kana keessatti kan waliin ilaallu chaanaala eega bananne boodan akkamitti istoorii isaa qulqulleeffatuu dandeenya, bilbilli nuti harkaa qabnu wanta nu irratti fayyadamnu keessaafuu yuutuubni waan nu asirratti ilaallu akka tasaa irra baanee ilaallu hundumaa of keessatti seef godhee qabata. Isa san akkamitti beeknee ofirra hanna, amma boodalleef akka inni seef hin goone akkamitti godhatuu dandeenya kan jedhuufi maqaa yuutuuba keenyallee akkamitti akka itti jijjiirratu dandeenyuufi logoo isaa akkamitti akka irra kaayatuu dandeessan barreeffama garaagaraa guutumaan guututti kwaalitii viidiyoo keessanillee bifa olaanaa fi bifa gadaanaarraa akkamitti akka itti kaayatanii fi maalirra akka jiru hundumaa gara fuulduratti kan waliin ilaallu ta'a. Hamma dhuma viidiyoo kanatti laayik, sheer, sabiskiraayib godhaa. Nu faana bu'aan affeerra qaba. Tolee hordoftoota fi kabajamtoota walitti deebinee jirra. Yuutuuba keenya keessa yeroo tokkoof ni seennu. Tolee hordoftoota fi kabajamtoota egaas dhuftanii bakka loogoo keessan kanarratti yeroo tokkoof ni cuqaastu. Sana booda kun asirratti Your Channel bakka jettu kanarratti ni cuqaastu yeroo tokkoof. Tolee amma egaas dhuftanii mee amma duwarratti kan waliin ilaallu loogoo akkamitti irra kaa'atan. Loogoo immoo karaa ittiin sirreeffattan viidiyoo biraa keessatti gara fuulduratti isiniif qabadhee kan dhufu ta'a jechuudha. Baanarii isallee maaliin akka hojjetamu, bareechinii akka ajaa'ibatti, akka nama hawwatutti, akka nama ofitti harkisutti, akkamitti akka itti dalagamu hundaayyuu viidiyoo biraa keessatti qabadhee isinii dhufa. Tole, mee ammaaf akkamitti akka irra kaatan isin harkisiisu loogoo yookaan piroofaayila keessan kan chaanaalaa irra kaayyatuuf maal gootu? Kunoo bakka kana qastii tana ni agartan jeeyyaata. Qastii tanarra yeroo tokkoof ni cuqaastu jechuudha. Sana booda eega kanatti inni isinii dhufe kunuu bakka kanatti amma kiyya irra jira kaameeraa, footooma kaameeraa kana yeroo tokkoof irratti cuqaastu jechuudha. Sana booda maal gootu? Kunoo akkanatti footoo waan keessaa qabdan hundumaa tarreessee isinii bitaa keessaa kan barbaadan irratti gootanii fakkeenyaaf ani amma isima kanarratti godhuu yoo ni barbaade. Kanatti suuraan isiniif bahe boodan maal gootu? Kunoo bakka kanatti save as profile bakka jettu kanarratti yeroo tokkoof ni cuqaastu. Sana booda kallattimaan ofumaan fudhata jechuudha. Amma irraa jijjiiruu waan hin barbaadiniif jechuudha. Tole, baanarii isaallee akkamitti sirreeffanna kan jedhu kunoo asirratti bakka kana bakkuma kaameeraa kana duuba isaa kan jirtu irratti ni cuqaastu. Sana booda footoo amma kaatanii ammuma kaaftanii irratti hidhatu yoo barbaadan teek footoo bakka jedhu kana irratti kan gubbaa kana irratti ni cuqaastu jechuudha. Yoo ammoo san hin barbaanne kan gaalaarii keessaa fudhatu barbaadan kunoo kan gadii kana irratti cuqaastanii akkuma amma isin jetti fudhatanii keessaa irratti hidhatanii jechuudha. Baanarii duuba chaanaala keessanii jechuudha. Baakgiraawundii isaa jechuudha. Tole, amma sana booda kan waliin ilaallu maqaa hoo akkamitti jirraarra? Maqaa chaanaalaa kunoo amma kiyyaan argitan Oromaan irra jira. Qastii isaa kanarra ni tuttu. Sana booda kunoo maqaa bakka kana kan duraan irra jiru yoo jiraate jaluma kana seef goota yoo isiniif ta'e jiraate. Yoo irraa jijjiirratu barbaadan bakkuma sana irra gattuttanii yeroo kanatti uleen kun isiniif bahe irraa kaansil gootan guutumattuu irraa balleessitanii kan biraa irra barreessitanii seef bakka jettu tana cuqaastu. Ani amma jijjiirratu hin barbaanne sana booda isiniif jijjiiramaa jechuudha. Tole, handilii isaallee kunoo as tuttanii handilii waan barbaadanitti jijjiirratuu dandeessanii sanillee akkumaan kan maqaa isin argisiise akkuma kan maqaa sanitti handilii isaallee kunoo asiin sirreeffattanii bakka gadii kana seef gootan. Handiliin kan jijjiiramu guyyaa 14 kunoo jala kanatti dubbisuu ni dandeessani jechuudha. Sana booda seef bakka jettu kana tuttanii handilii isaallee akkasii jijjiirratuu dandeessa. Liinkii immoo kana ofumaan isiniif kaayaa jechuudha. Kuni liinkii chaanaala keessaniiti. Yeroo namni chaanaala keessan maqaa itti himtanii isiniif seenuu dadhabe liinkii karaa isa sirrii kunoo as dhuftaniituma koppi bakka jettu tana koppi gootanii sana booda abbaa erguuf barbaadaniisan peesti gootaniituma akkasitti erguuf dandeessanii jechuudha. Barreeffama diskiripshin boksii jalatti barraa'ullee kunoo karaa kanaan kunoo qastii kana fuula dura kana tuttanii kunoo nama irratti barreessi waan jiruuf barreeffama karaa qubee kuma takkaan nuu kenna dheeressitanii waan barbaadan yaada keessan achi jalatti barreessuu ni dandeessan jechuudha. Sana booda seef bakka jettu kana tuttanii irratti seef godhattu jechuudha. Okay, amma
تومورج جراجة تود أماسين تومورج جرا سيتينجي سهو أكمل تسرية فلنا توقع سدين كنا نلوطن جوبا سنجد تود سيتينجي بكجرو كنورت نجوبا استو يرو توقف أيه إيجا أكنت أسرت توقع استني أما كواليتي فيديو كيسني فيديو كيسنا أكمل تي كواليتي بريدن أبلود غلو دنديسن كنو أما بكا فيديو كواليتي بكجرو كنورت نجوبا استو sana booda yeroo akkanatti cuqaastan amma keessan yeroo duraa kiyya amma asirra jiraa jechuudha kan olii kanarra jira kanaafu isin kan olii kanarra hin keessan kan gadii kanarra keessan jechuudha isiniif galajeeti yaada sirriitti kunoo kan gadii kanarratti kwaalitii viidiyoo kanarra kaayyattan jechuudha amma kan biraa viidiyoo yeroo appilood gootan waa'ee faadamoo daatan appilood gootan yoo daatan appilood godhaa jiraattan yookaan daataa fayyadamaa jiraattan kan gadii kanarra kaayyattan kunoo ni argitan jee yaadaa kunoo isa kanarra kaayyattan jechuudha kan isa lammaffaallee kan yoo waayifaan fayyadamaa jiraattan kanarra kaayyattan jechuudha ol deebistan jechuudha akkasitti adda baastanii beekuun isin barbaachisaa jechuudha kanarra yoo kaayyattan viidiyoon keessan kwaalitii olaanaadhaan seera yuutooppii guutuudhaan appilood isiniif ta'a. yoo daatarrallee fayyadamtanii kan daatarra keessan akka ajaa'ibatti isiniif appilood ta'a namni tokko tokko daataan kiyya dadhabaadhaa viidiyoo appilood naa godhuu didee jayyi itoophii irratti sababnis maali daataan kan kee bakka kana jechuudha bakki rakkoo kunu amma viidiyoo kwaalitii on waayifaa bakka jiru kana amma ati kan kee daataarra yoo jiraate immoof waayifaa fayyadamaa yoo jiraate saffisa hin qabu. daataarra kaayyattee immoo waayifaarra kaayyattee immoo daataatti fayyadamaa yoo jiraatte faayidaa siif hin qabu jechuudha dafee siif hin oofu jechuudha saffisaan daataan ni jira jaa garuu saffisaan appiloor siin hin godhu akkasitti kana karaa kanaan sirreeffatuu ni dandeessaniin isiniin jaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa egaa kan biraa immoo kunu asirratti ni argitan jee yaadaa dhiifama laayif chaatii akkamitti banatuu dandeenya. Live chaatii kunoo bakka kana live chaat bakka jedhu kanarratti inni cuqaastu sana booda kunoo qastiin tiyya amma cufaa banaa jirti amma an cufeetiin jira kunoo akkanatti jechuudha isin maal gootan keessan cufaa jira waan ta'eef kana akkana bantan jechuudha kunoo live chaatii akkanatti gara kanaan banattanii jechuudha. kan biraa immoo hordoftoota fi kabajamtoota kiyya kan biraa kan isin argisiisu notifikeeshina kunoo amma bakka kanarratti. notification bakka jiru kanarratti ni cuqaastu yeroo tokkoof sirriitti akkana hordofaa jirtan immoo kabajaaf jaallaan isin gaafadha akka isin na hordoftan illee nan beeka sana booda notification bakka jiru eeggatuttan boodan kunoo gadi buutanii channel settings bakka jiru kanarratti ni cuqaastu sana booda namni isin subscribe gootanii mallattoo all notification irra kaayyattan guutuun kunoo akkeessaan isin dhufa jechuudha yoo irraa deebisuu barbaaddanillee karuma salphaan yeroo hundaa'u fakkeenyaaf viidiyoo nama barbaaddanii nama isinii hin ta'in tokko jalaa ba'uudhaaf viidiyoo isaa barbaaddanii maqaa isaa barbaaddanii jalaa ba'uuf cinqamuurra karaa salphaa asiin dhuftanii jechuudha amma fakkeenyaaf. yashii yuutoop bakka jiru kana ani amma fakkeenyaaf mallattoo notifikeeshinaa kunu as jira jalaa ba'ullee yoon barbaade kunu asumaan akka sabiskiraayibiin irraa hin ka'u garuu notifikeeshinaa kanatti hin seenne yooniin barbaade kan gadii kanarratti nan bakka jedhu kanarratti hin tuqaa jechuudha si galame kan gubbaa kanarra yoo keessan fakkeenyaaf an amma ol notifikeeshinii irraan kaa'e. wanti hundinuu wanti namni sun gadhiise wanti yashiin gadhiifte guutummaan guututti kallattiin na bira geessi jechuudha kunoo amma kan nama hundaa akkanatti asnaa hannaatu kulanii namni hundaa'u kunoo akkanatti ol notifikeeshin irra kaa'e kun hundinuu kallattii maan yeroo isaan achi waan gadhiisan gadhiisan natti seenaa jechuudha karaa kanaan nama jalallee ba'uu dandeessanii nama sabiskiraayib gootanii hamma ammaa waliin jiraa jirattan hundaayyuu akkeessatti. argattanii jechuudha siniif galajeetii yaadaa egaa hordoftoota fi kabajamtoota oromaan barnoonni irraaf qabadhilleen asumarratti kan raawwatu tahaa barnoota yeroo itti aanu keessatti akkamitti akka viidiyoo appilood itti gootan karaa isa sirrii karaa seera qabeessa jee yuutuubni lafa kaayeen akkamitti akka appilood gootanii bu'aa irraa argatuu dandeessan hundumaa isiniif qabadhee kan dhufu tahaa kanaafuu isinilleen. hamma sanittuu chaanala keenya sabiskiraayib gochaa viidiyoo keenya illee laayik sheer gochaa hamma dhumaatti
akka video kenya daawwattan kabajaaf jaalalaan isin gaafanna kan maatiin nuuf taatan galatoomaa isiniin jechaa kan maatiin nuuf hin ta'in immoo subscribe gootanii all notification irra keessanii video nu guyyaa guyyaan gadhiifnu akka hordoftan kabajaan isin gaafanna. Barnoonni keenya sumarratti raawwata. Barnoota biraatiin ammoo walitti deebinutti Malo na